akka jaarraa abbaa gadaa fatteechu kutaa takka osonteen kutaa hudha tokko jaalachuudhaan kabajuudhaan kanas jaalachuudhaan sanis jaalachuudhaan kanas jaalachuudhaan kadeemaa jirtu ana maakidha. Ya tanaman arrabsine jechu tanamaa wajjolin finta gosummaa takka gosti tiyatana jetteen been isin bar diaspora rana nageefada xiqqaarraa guddarraa jechu Ameerika Kaanadaa teessan guruppii jaaratanii gosummaadhaan ijoollee wali jaartanii gizee ficciistan isin keessan seenuun isin injian ani isin beekuun isin inji sababa san ati Harargee jibbitaan an jettan dhugaan isinitti hima jechu jaalattanis jibba abbaan dhugaan jaalattan namni dhugaa jaalattan na jaalattan namni dhugaan jaalanne moon jaalatina wallahi wabilan arrabbi qabadhe isin yoo jiraabadhe falma jechu rabbi qabadhe namni tokko nan deeggarina namni tokko leen deeggarsa nama tokkoon barbaadu waggaa dila kanarra duulamu kana arrabsamu waan biraatiif miti gosummaa keessa seenu bakka hin seenu bartirqamaa miti barkun Amerika teessee gizee gosummaadhaan hawaasa waliin jaartu. Okay? Hawaasa waliin jaartanii miidiyaa kana gubbaratti gostii king bar gosaan bar geemii anka gosaan taphatanii jechuudha. Gosummaa miidiyaa kana gubbaratti anka geemii taphatanii leenci kan namu gosa gale duraan leenci gizee namaa kan nameewu tokko akkas gandummaa beekun jiru jechuudha. Gandummaan jaaraniiti Harargee tana qoshorombot godhan jechuudha. Isini galee dhugaa walii himna jechuudha. Yoo Harargee gaddeebine Harargeen akka duutu ikonomiidhaan akka bakka guddinaan waan hundaan akka duutu godhe hoolayyi as gubbarra fiiduu kana jechuudha. Akka tokkoomtee uummataa wajjin dhaabban ikonomiidhaan hayyummaa waan hundaan akka guddanne ka godhu jiru asirratti bahanii tokko bakka isin akkas isin kutaa san jala fiidi kutaa abbaa fedhe jala haa fiigu anqan ganda kiyyan arrabsiisnetti anqan gandi khiyya akkasiit akkanaat jee hin xunetti bikka fedhe deemee abbaan fedhen firoomu abbaan fedhe hojii deemu mirgan qaba jechuudha. Kuni Harargee keessa hin turre jechuudha. Okay? Harargee keessa abbaan fedhe hojii nyaatee ka fedhe ka waliin nyaatee ciiseetu waliin jiraanna kan nuti beekna jechuudha. Gosummaa fi gantummaan namni akka adda hiramu ka godhe mee dhaggeeffadhaa waan biraa dhiisaati. Kutaa biraa miidiyaa kanarratti amma kutaa 11tu jira. Amma kara salaalee yoo deemnu ta'e kara wallaggaa yoo deemnu ta'e hin beenu gosa isaanii gostamii hin beenu ijoollee salaalee beena ijoollee arsiitti beena baalee beena wallaggatti beena jechuudha. Karaa Harargee kana deem ituu afran qalloo humbannaa maali argitee dila kana hunda Oromoo asirratti habee kutaan 11 amma ni beekan. Ati eessa naan jaan warra humbannaati ati eessa qaalluudha ati maarree naan jaan arkitee gosummaa isin gadhaabdaniititi Oromoo Harargee bira kutee Oromoon kutaa 11 bira kutee akka Amaarri hundi beeku gootan jechuudha. Gosa namni ittiin wal baruuf kan nuti beenu akka Oromootti gosa ittiin wal baruuf tokko jira. Lammaffaa dhiini wayyoo gannaqame gosti isaa sun wali baatee maallaqa buustee akka kafaltuuf yoo fuudhe waan takka gootee fi akka gadhaabduuf malee gosummaan itti leellifamee ilmaan abbaa tokko itti ficcisiisuuf miti jechuudha. Ya nama isinii mee dhabdan anaa isinii hima jechuudha. Minam Allahan bicha nama faru humaana gosu dandeessanii wanta gana goonus dandeessa haqa nama qabateetu if dura deema jechuudha. Haqaanin deema. Gizee hedduu kaficcisiisu isinuma jechuudha. Ijoollee abbaa tokko ijoolluma Harargee uummatanaa'u diina wali gootan jechuudha asirratti hoolayyiin jimaa akaafuudhaaf karaa Harargee seenteetuni karaa dhuftee hin beekamne ijoolluma abbaa tokko gosaan wal nyaachistee Kaayiroo kana keessatti gosaatiin ableedhaan garaan dirameetu jira. Wallahi nama feemasii wahii jechuun maqaa yaamuun barbaadu ni beeytanillee warri gosummaa jaartan ni beeytan. Sababa gosummaadhaan wallalaniiti ablee garaa kaanii ablee garaa wallahi ilmaan abbaa tokkooti isin ijaabi ijoollee biyya takka bakka ijoolluma lama Harargee lama jechuudha. Garaa wal ablee ni beeytan ijoollee Kaayiroo jirtan feemasii miskiinticha jechuun miskiinticha uumaan beene garaa keessanii ablee akkasitti garaa fuutan jechuudha. Yaa kun hundiyyuu maal rakkoo qabu mee takkooma Harargee jibbiti kajettaniif waan gosummaa hin faarsineef waan gandummaa hin qabneef waan biraati miti namni akka kiyyatti Harargee jaalatullee ilmaa hin jiru jechuudha. Isin galee yallam orjinaal Harargee katabaala ani nani garuu faarsuudhaan osoo hin ta'in hojiidhaan jechuudha. Hojjedheetiin yoo mana barumsaa jaarus ta'e isin galee yoo waa godhus ta'e dalagee
hojjedheetiin maqaa biyya kiyyaa ol kaasa malee gosa faarsee ganda faarseetii miti kan maqaa kiyyaa yaamu maqaa gandaa yaamu jechuudha. yaa namni feemasa gaafate ganda ofiitiif waa gadhaabee biyya ofiitiif waa gadhaabee dura bikkatti dhalate waa godheeti sanboota Oromiyaa godhee sanboota Itoophiyaa godhe jechuudha. Akkasi haasawaanii miti hojiidhaan hojjetanami biizinasa gooteeti maallaqa ganneexeeti qubii seentee yoo dhabdee jechuudha. Invest argitan hagaree namatti asxarraa unji loltii asirraa gandummaa faarseeti miti dirqamaati. Namni tokko wallaggaa arrabsu isin galee Harargee jaalatu jechuun wallaggaa arrabsu Arsii arrabsu Shawaa arrabsu Walloo arrabsu miti. Waliin jiraachuudha Harargee jaalachuu jechuun. Nuti kabeenu Harargee san beena nuti jechuudha. Harargee san beena nuti sani malee kabeen uummanni lafa jiru hawaasni keenya hawaasni bal'aa hawaasni keenya uummatni Harargee kan lafa jiru waan isin itti jirtan kana miidiyaa irratti malee lafatti namni waliin nyaatee waliin dhugee jiraata jechuudha. Tokko haa gosaaf jee lafatti waltumu wallahi Oromiyaa keessa namni takka waltumu hin jiru gosaaf jee gandaaf jee jechuudha. Kutaan Oromoo kutaa kudha tokko waliin jira waliin jaalatee waliin jiraata. Oromiyaa kutaa kudha tokko keessatti tokko haa gandaaf jee ati ganda kana abbayyi biyya tanaa jee hin jiru. Hundi jechuudha waliin jiraatee jiraata. Garuu miidiyaa kanarratti haa jiru jechuudha. dhugaa walitti himna. Ani maanninam haqaaf namatu jaalatuni liqimsita dhiistummoo mataan naanneeffatteeti maakii jechaa deemte jechuudha. Isin galee maqaa Harargee kaballeessaa jiru Harargee tuffachiiste wallahi wabillahi yoo Harargee maqaa maakiitiin kabajamte malee maqaa maakiitiin hin tuffatamtu. Yoo maqaa keessan maqaa gandummaa fi gosummaan asirra wal geessanii nama arrabsitanii fi nama abaartanii ijoollee Harargee jedhame malee maqaa kiyyaan gandaa osoo hin ta'in namni takka maqaa kiyyaan hin tuffatamu. Namni takka waan gandaa miti. Dhugaan isinitti hima jechuudha. Maaliif gaafan dubbadhus gaafan hojjedhus itti yaadeetiin hojjedha. Maaliif rabbiitu na guddisee nama afoo na kaayee rabbiitu na guddisee fuuldura namaa na baasee waan ta'eef jechuudha. Isini galee dhugaa walitti himta. Yoo barbaaddan laal an dhugaan isinitti miti warreettan nama dhugaa dubbatudha. Waajjira seentanii maakii kuffisna hamaa koo hamataa koo jee Oromoon isin galee waan fedhees ta'u jechuu nama isinirraa dhalateen waan fedhees ta'u baalagees ta'u jazbaas ta'u jechuu isin galee garuu isin irra guddaan keessan amma uummata hawaasa kiyya bal'aa Harargeeti mitkhayinaan jechaa jiru kabaja qaba uummanni kiyya Harargee baalagee dayyuustoota asirratti maqaa Harargeetiin uummata saba guddaa uummata guddaa maqaa xiqqeessaa jirtuun jechaa jira hubadhaa. Isin galee ummata asirratti walitti qabame qooshaa qumburree haati abaartee biyyaa baaste jechuudha. Waan takka na gochuu hin dandeessanaan iyyitan malee isin maqaa Harargee balleessaa jirtan Harargeen akka namaa waliin hin jiraanne godhaa jirtan maqaa Harargee gabbuusaa jirtan akka Harargeen nama arrabsitu bakka arraba qofaan beesisaa jirtan jechuudha. Harargeen arjaa Harargeen hojjettu Harargeen nama hojjetu jechuudha. Nama gabbu'ee hojjetee jiraatu jechuudha Harargee jechuudha. Nama arrabsuudhaan fammasuu miti Harargeen. Isini galee isin maqaa balleessaa jirtan waan ta'eef likki keessan isinitti hima jechuudha. Feetu jaalattaa feetu jibbita. Ani orjinaal yoo karaa Harargee deebine jechuudha. Orjinaala intala Harargeeti orjinaala jechuudha. Fedhu Arsiin himan fedhu Walloon himan fedhu Baaleen himan fedhu Shawaan himan abbaan tokko maa himattanaan jechuu hin danda'u. Isini miti ijoolleen si komando maaliif Arsii himattanaan jechuu hin dandeessu. Ijoolleen Salaalee maaliif Salaalee himatta maaliif Shawaa himattanaan jechuu hin dandeessu. Unkwaan isini miti isini jechaa jira bar. Arra yoon fedhe lafaa kee Wallaggaa himachuu danda'a jechuudha. Wallaggaa himachuu danda'an intala Oromoo kutaa kudha takkaatti irraan marsee kan hin barbaade bikka naatee ciisa deemee jechuudha. Namni tokko ati maa himattanaan jechuu hin danda'u. Asnagree snagraachuu jechuudha. Bikkaan barbaade yoo barbaade Oromoo irraa bahee jechuudha. Shinaashaa yoon himadhe namni waa'ee kanaa galchuu hin jiru. Yoo rakkoon keessan waan biraa ta'e malee isini galee rakkoon teessan waan biraa yoo taate malee waan barbaade ta'uu danda'an as biratti. Unkwaan ganda fedheetti maraxadhee galuu miti. Namni amantii ofiituu ni jijjiira bara yoo isaa
namni tokko hin dhibuun jechuudha. Bikkan barbaade filadhee yoon barbaade arra lafaakee ani intala Booranaati ani Booranaa jechuu danda'a. Maannim silanee ayin malakkatoo mannaatee raasu maaliif himattee naan jechuu hin dandeessu. Natti tolee madhii mirgan qaba. Okay? Na furadhaa yoon jees mirgan qabaan. Maannim silanee ayin malakkatoo. Okay? Asragi ilu imaddu rakkoon qabuun dhufa kutaa kudha tokko amma kutaa barbaadeen dhufa amma irreecharratti dhufa karaa salaalee tana dhufeen fedhellee karaa wallaggaatiin dhufa bikkan barbaade jechuudha. Shoomamee jiraadha kabajamee waan ta'eef namni na shakkulleen hin jiru maali jennaan ani nama badaas miti nama ganda waliin nyaachisus miti nama hayi aboo nuti bari yoo barbaachisaa ta'e bar nuti Boorana keessatti mana ijaarannee jiraachuu dandeenya bar Harargee irraa baanee jechuudha. Sinigale si komando keessa deemuu dandeenya bar walloo keessa seenuu danda'a maal abbaa keetii fidda na caala ummata wallootiif qabsootii taati na caala ummata wallootiif sagalee taateeti kana asitti dhuftee na arrabsitu maasirajjaaf marrajaa feesbuuk irra jira bar challenge qarshi takka geessisee waan danda'u hawaasa kiyyaaf guyyaa sadii riba dhabee jechuu kan hin gargaarsee bar ummata kiyya bal'aa osoo amma waa taanillee aanata fiidee sagalee taatu jechuu na caala ummata Harargeetiif sagalee taateeti na caala moo rabbii sodaadhuti osoo meeqa dhakaanatti darbanii aanaan ganda kanatti aanaa as keessaa bahee jeetiin bar ummata kiyya gargaarsisee bar osoo iyyitanii jechuudha osoo iyyitanii isin gargaarsitu jettaniitiin ummata kiyya akkasitti bira dhaabbadhee gargaarse bar osoo jibbeensa qabaadhe masanin godhu bar osoo jibbeensa Harargee qabaadhe waliin fixu bar anqa maallaqa isin nyaatte jettanii ustaaza gizee 3-4 deebistanii ragaa isinii fidee lakkii kun ragaanatti erganii ja'anitti eenyu kan maallaqa gargaarsisee maallaqa manni murate isin garsiise maakii malee eenyu jirame maallaqa manni kiyya murate kanaa je'ee namni gargaarsi akka nyaadha namillee isin godhe maakidha. Dhugaa hin barbaadda waan ta'eef maallaqa manni kiyya qarshii kum kudhan murate dooraala jee fudhadhee silaachumaa cal jechuun hin danda'a ture bar ayyaachuu yesoo haqqa silammaal falle 10 shine beetee qorraxoo biyyee akkasitti risiite maxxansee isin garsiise jechuudha miidiyaa kanarratti deebisanii erdaataan ustaaza bira hin geenye gizee jettan ustaaza gizee lama warra addaa'uch gizee 3 ustaaza finnee bar gizee 3 bar gaafa gargaarsi guuramee raayyaa abbaa mancaatti kanname raayyaa abbaa mancaa gizee 3 dhufee maglacaa kan nu arkitee sababa xiqqaataa ijoollee Harargee maqaa Harargee balleessuun asirratti wal geesseetuma maquma Harargee tana Hararguma tana wallahi ummanni kuni eessaa akka dhufeen beeku maquma Harargee kana jibbisiisuuf asi dhufanii ustaaza ofii namni gizee 3 akkamitti deebisa gizee 4 laayibira dhufee yaa ummata na bira gahee jira kunoo gargaarsi keessan jee mee wallahi jibdee jaa ustaaza gizee meeqa fidne guys raayyaa abbaa mancaa gaafa kan namu raayyaa abbaa mancaa gizee 3 as fidanii mee ragaa nu garsiisanii jaanin hin jaan bar Altani nama ofiitiif nama guddaa ofiitiif kabajaa hin qabne hooleyyii Harargee keessaa baate tana mana tabaraatu jira. Itti isinii idee iyyaa ooltaniiti guyyaa guutuudha. Mee naa himame rabbii sodaadhaati mee nama guddaa ofiitiif kabajaa hin qabne hooleyyii tana mana tabaraatu jira. Hooleyyii ganamaa galgala maalumaaf guddattee nama afoo mul'atti gab kuffisneeti ciqaa argitan gosa keessa galchine cuquun buccuu keessa galchane jeetuma fiigu isaan malee harkitanii feemasii fuudhanii jechuu amma duras eenyu mu'aazilee akkasii salphisan. Eenyu salphise isaanuma ijoolluma hooleyyii tan mu'aazuma feesbuuk irratti kabajaa guddaa qabu mucaa xiqqishaa hin beeytanii mu'aaz murti guutoo eenyu akkas godhe isaanuma bar nama biraatii miti bar feemasii ofii fuudhanii gadalii wayii fuudhanii makiinaa jala fuudhanii makorbaasa jala fuudhanii gadalii keessa fuudhanii siree jala oowwisan aboo maalumaan wallahi wabillahi dhugaa dubbadeen dooman wallahi hunattaa naagirre yamashshabbiኝ ልደርጄ ቃልቺ ሙአዝ akkasi Saudi Arabia yaamanii jechuudha hooleyyii Harargee keessaa baasee barnu xiqqeessaa jiranii barnu xiqqeessaa jirti bar ummanni keenya hayyoonni keenya Harargee sheekonni keenya ummata keenya kabajaa guddaa qabdan ijoolleen tun maqaa Harargee balleessiteeti dhaabbadhaa jaanii wallahi dhaabbadhaadhaa jaati dhugaa itti hima
dhugaa itti himaa wallahi dhugaa itti himuu qabdan. Harargeen hayyuu meeqa qabdi, beekaa meeqa qabdi, barataa meeqa qabdi. Akka waan ofii Harargee bulchanitti bar miidiyaa kanarra fiigan bar. Hayyuu meeqaa jira, barataa meeqaa jira miidiyaa kanarra, Facebook kanarra. Meeqaa jira wallahi wabillahi. Kayoo gargaarsaa uummata ofii dooraadha kumaa malee hin gargaarre ijoollee Harargee kabajaa qabdu meeqaa jira boo. Dayyuusni anaatu biyya Harargee anaa bulchaa anaa Harargee murteessa jee bar. Kaafnu godhe bar miidiyaa kanarratti. Hay በጣም እኮ ነው የሚገርመው። መቃኑ ኛተን መታኑ ኛተን ጀቃልቺ ሙዋዛ ከሲ ሱኡቲ ያመኒ ቪዲዮ ራወራ በንጀቹ ኡጫ ከሲቲ ፌመሳ አመሌ ረቢን ገድምቡስኔ ኦላባሱ ጀቹ አከሲ ሱኡዲቲ ፊፉኒ ማለቦ maal amriin akkana maal musibaan isinitti buute. Hay dirqama gosa faarsuun qaba Harargee jaalatuuf. Natti maami mee rabbii haalqa sudaadha natti maami mee natti maami na dhibee bar. ganama galgala hooleyyumaa na arrabsa kutaan biraa gabbaateti ta ganama galgala na arrabsin jirtu teenya tana hooleyyii teenya tana malee hooleyyii jimaa akaafuudhaan biyyaa baate jechuu. Meenatti ma kutaa biraa ka gabbee ganama galgala suuraa hiyya qabate maaki bakka haa guddatan nama hamaa keenya hamataa keenya mee haa guddatanii jeetti dhiise jechuu. خيسة خطني خيسة لللايت أنجت شو أما ما لابو ما كقد نهار كيستان خوبيتي سنجلت أني سيني قد نهار كيفمو هاي ما لابو هاي هارجين بيكا بايي كبدي هارجين برتا ميكا كبدي بر إسيني أنا نو بيجابول شاي تشاجر تانية نو مالي فلتني نوتيتو مرا نوتيتو مال قدا هاي ولا نمني غافل وان Harargeen barataan qabne waan hayyuun qabne saa gizee ijoolleen tun akkana qabdee hundaan fiidu jechuu wallahi wabillahi. Barataa meeqa kan osoon dubbatiin barreeffama qofaan dubbatu meeqaatu jira wallahi. yoo gargaarsaa ka dooraala kuma lamaan gargaaru meeqaatu jira boo wallahi wabillahi. yoo hayyuu yoo dhiirummaa murtii guutoo ka jedhamu jechuu sinigalee. yoo hamaali bakka waa dubbachuudhaan ta'e waa godhuudhaan ta'e maqaa Harargee arrabsiisaa jirtan dhugaan isinitti hima jaalattanis jibbitanis jechuu. Hoolayyiin ganduma tokko qabatanii namni gosummaa faarsu Harargee jechuun uummata kabajaa qabudha. Isin galee eessa akka dhuftanii beenuuntu jechuu. yaa dirqama gosa tokko bakka dirqama Harargee ta'uudhaaf Harargee gosti biyya tanaa gosti biyya sanii jechuu qabda jechuu. Yaadni isaanii kaayyoon isaanii sani. Nuti immoo abbootiin keenya kana nun barsiisne. yaa jaarraan abbaa gadaa kana nun barsiisne nuti. yaa okay dhugaa walii himuun bareeda. nu biyya marraha nu malee jecha jirta miidiyaa kanarratti jechuu. takka takkitti tantiyaan aslaqamishaalloo. yaa maqaan akkana xuraa'uu qabu wallahi wabillahi maqaan nu badee jira miidiyaa kanarratti. shorreessan waliin gastii gubbaa teessee nama arrabsuu qabda gizee isaan gosa faarsuu qabda akkasi kaayyoon isaanii jechuu. wallahi wabillahi hoolayyiin tun kaayyoon isii maali gizeati hin jaalattu nun feetu jaan nun jaalattu nu maarreen taatu jaan. dhugaadhe gandummaa waan qabdaniif gosummaadhaan nama waan wal ficcisiisaa jirtaniif gosummaa fi gandummaa nama qabatee ganamaa galgala hojjechuu dhiisee biyya ofii guddisuu dhiiseetuma ganamaaf galgala asirratti wal geetuma iyyaa ooluuf hin jaaladhu. dhugaa nama akkasii hin jaaladhu. yaa isin na caala Harargee taataniiti. isin na caalamoo ambar shanyii gootaati bar ani shanyii gootaati bar ambar shanyii gootaati bar
osoo gabbuutanii ganduma kiyya kana gaafattan ni rifattan jechuu. Ni rifattan dhiifamaa ona gaafattan ambar shanyii gootaate obboleessoo. በጣም እኮ ነው የሚያስቀው። ይበለስና በሪ ሚኩታ ብረራዋ በረዳ ኩታም ብራጀቹ ባለጌ ኦፊን ዮ ባለጌ ሌት አይኒን በለስና ከጄ እረቶ ጀቴ ኢሲመሌ ነማ ብራቱ ጅራ ሚኩቱ መብረራ ፈከኛ ፍረዳ ባለጌ ኸኝሌ ከበጀ ባለጌ ኦፊትሌ ከበጀንጀቹ ባለጌ ኦፊትሌ ነመከኛ ጄ ከበጀጀቹ ኢሲመኔ ከም ሁድ ገቤቱማ ይበለስን ሀቀ ጃለነ በቲ ወራሃቃቲ ሀቀ ጃለቹ ምትኩን ጩቡማ ደኩን ሀቃ ምቲ ኤኑቲ ሀቃ ዱበቹን ቤከምና ዱጓዳ ገሩ ኩን ጩቡማዳ ዲርቲ ዱበርቲ ጋፋ አረብሲቱ ኩን ጩቡማዳ አማረ ኬሳውን ጅሩ ጀቹ ወንድ ልጅ ሴትን አይሰድብም ጀዳኒ ሳይኑ ወንድ የወንድ ቁና መሆን አለበት አማሪ እንኳን ኦሮሞ ሚቲ ጀቹ ማል በይሳ ጅርተን በቃ ነመነማ አረብሱ መለከ ዋኑቲ ሀዩን ቀምኔ ጎዳ ጅርተን ጀቹ ኦኬ አና ገንደሲ ቤካ አና ዲሚንቲ ማሲ ገንደሲ ቤካ ምን ገንደህ የቤቱ ማልጎዱ ደምት ሜ አቲ ዲራ ባን ፌቲ ገንደህ የደቂ ሚኒሻኒ ሲያስጣፈጠፈ ቢከጅርቱ ሲዴብሳይቹ ኑማቱ መነኸኝ ደምቴቱ ዋጎታው ፋሚሊቲ የሚ ወላሂ ጄ ጨምሉቅላጩ ማጣቃጮባት ሜዲም ወንድ ነገ ወንድ ቁና ደሚያት አነመበር ሰርጊ ኦፊቱ አከ ካሜራ ነምኒ ወራምኔ በር ፖሊስ ሚኒሻ ነይ ሲሴበር እንኳን ፋሚሊ የተርምጃ ጎዱ ዳፊ ምቲ ሰርጊ ኦፊ አከ ካሜራን ይወራበምኒ አከነሚ ተጎ ካሜራን ይወራምኒ ነማ ሚኒሻ ፊ ፖሊስ ይዳን ሰርጊ ኦፊ አጥሪና ካጥሪ ነመኤ ሲሴበር እንኳን አቲ ዲኤምቴው በለይሳፊ በለይቲ የዘበጡ ምቲ አዘብጥክ ጉቲ ወሪ ነገር ሰርጊ የነምኒ ቪዲዮ ወራበን ጅሩበን አሲባችን ጣብሲሴቹ ወራና ሃይ እንቲ በር አቦቲ ቢያቲ በር ሆ ኑቲ ጆሌቴ ኘኒ ሜዋ ወላልተን ጀኒ ስዲስ ነመኔ ኖ መነ ማኪ ደቄቲን ቱምሲሰ ሜ ረቢ ሶዳዱቲ ገንደ ኬኘ ሰኒ ምቲ ሃይ ማልታቴቦ ሆ ችግር ወላሂ ላዚም ሐምዛ ጂማል ኮፈል ድረቢስ ዳን መታኑ ኛተን ይበር ወረበል ካባ ሱብሃንአላህ ሃይ ወላሂ በር ነምደ ጎተ ጎነ ዲባ አና ግመኔ ሲ ቤካ ኦብሌቲን ተካወጂ በረና ቱሜቲን ቪዲዮስ ደ አይ ክሬዚ ጀግዘላል ኦ ማይ ጋድ አይ ክሬዚ ሪሊ የትላለ ቪዲዮ ኦ ማይ ጋድ አሜዚንግ ዴይ አልኩኝ። ከዛ በኋላ ኩናማ ጊዜን ሲኒ ተረጎም ሆለ ይዋን በኔም ዋና ጃይባት ጉያ ጃይባት ጀቹ ለሺ ሲምቤታ ዋን ተፈቹ ያ ኦኬ ወይኔ ጉድ ያደ ከነች ወርባደ ሲሆን ገንደሰኒ ሰባፊ ሰብለሞኒ Saya ni walaupun dia kau boleh jerawat, dia